shayxaan tichi daafloos kagartee qabsoo oromootiin osoon hin beekamne ol ba'e dogoggora hayyoonni keenya dalaganii sigale hayyoonni keenya waan dabreerraan baratan waan dhufurrallee barachaa hin jiran na fakkaate an hoggina qallaa sigale daafloos tichi oromoo xaraguudhaaf baqqaa saba guutuu sigale ka soomaleetti fidee ficcisiisu isa hanqate ka horiidarii jee manarra diisisu isa hanqate ka gartee fanno jee gartee fannoo itti jaaree buqqisee ficcisiisu isa hanqate amma gartee jenereeshina guutuu ilmaan mana barnootatti waan biroo barsiisuudhaaf imaammata barnootaa ezeemaan nuutu gartee lafa kaa'i jettee ittiin dhaadachaa jirti na jala gasseentanii laaluu dandeessanii jechuu viidiyoo isi wanni asirra wal fixan abiyyi oromoo miti irra wal fixan kun oromoo miti siinjaa kun oromoo ati ajandaan sii bahee jechuudha nuti abiyyi oromoo mi oromticha sanuu yoo ta'e we don't care imaammanni abiyyi maal sagantaan abiyyi oromoof qabu maali abiyyi irraa oromoon bu'aa maal buufate sirna abiyyi irraa oromoon bu'aa maal buufate qofa kan laaluu qabnu oromoo ta'ee dhiisee miti dubbiin yaa saba koo dammaqee waan sitti adeemu jiru quban qabdu so kanaasuma dhaabeetiin diyaaspooraan ummanni keenya dur caalaa amma dhumaa jira gaafa Tigree caalaa amma dhumaa jira gaafa Tigree caalaa amma buqqaa jira gaafa Tigree caalaa amma gudeedamaa jira amma ajjeefamaa jira akka waan bilisoomtee mana galtee taa'u jirta waraqaa takka gartee addunyaa barreessaan jirtu qaama dhimmi ilaallatutti warra qaallicha kanaa gargaarsa kennu warra qaallicha kanarra shayxaanti jadaafloos kanarra dhiibbaa godhuu danda'u kana barreessaan jirtu hiriira baatee gartee aarii qabdu harkisiisaan jirtu diyaaspooraan maal eegu jirta maal godhu jirta anarraa eegali koominiitiin oromoo koominiitiin sabaa sablammii tagartee ala kana jirta maal godhu jirtanii warri dubbachuu dandeessan warri ummata keessanii sagalee ta'uu dandeessan sigale maal godhu jirtan rooroon har'a ummata keenyarra ga'u jirtu tawayyaaneeti yoo wal bira qabne tamturra caala dhumaatiin har'a ummata keenyarra geggeeffamaa jirtu tawayyaaneeti yoo wal bira qabne tamturra caala dheengadda cabbii keessa taa'aa turtan imbaasii dura taa'aa turtan qaama dhimmi ilaalu barreessaa turtan waay dhumaatiin har'a moo kaleessarra jirti hidhaan har'a moo kaleessarra hammaatti qaala'insi jireenyaa har'a moo kaleessarra hammaatti maal taatan diyaaspooraan dammaqaa buleeyyan kiyya namichi wayii isin qara'e qilleensarra wayii isin qara'e irra caalaan diyaaspooraan liqiidhaan qabsaawaa jira siigalee isaaf liqii jechuun maal jechuudha gaafa rabbi jee buraayyuutti dachiisii kennina liqii siigalee bardachiin sun kennamtee fi kennamnee fi irraa hun beeku bar gaafa dhufte akka sheekka abbu taafaa sisimanna ilillii sikkenya ililliin sun hin jirtu anatti irraa maayyiidha diyaaspooraan simatamtee kabajamuun sheekka abbutatti irraa maayyi nuu booda nama simatamu godhatee hin jiru jechuudha warri hiikaa diyaasporaa beeku warri qabsoo diyaasporaan godhutti amanu kun mana hidhaa jira kun du'ee qabrii jira kun baqatee biyyaalaa jira jechuudha maaliif wanni ma jirtu gartee durriyyee gartee qushaasha gartee barandaa jala guddatte ta gartee kabajaa namaan qabne ta qanuuna namaan qabne ta gartee nama qabsaawotaaf kabajaan qabne qofaatu ta hancufa sirratti uftu qofa qaallichi qushaashitichi sheeyxaanni wali qabatee biiroo guurratee jechuudha tun sisimatti miti qabalaan sisimatti jechuudha takkaa si zarafuun sisimatti jechuudha diyaaspooronni waa eeggachaa jirtan ka waajjira Ahmad waajjira pirezidaantii jalasan ni beeytanii kan kun kudhaniin propoozaala barreessisiisan san maallaqa Itoophiyaa sigale propoozaala nayxanii tattaa'u jirtan nagahuma maallaqa keessan propoozaala janii isinirraa guuruu jiran malee wallaahi yoo isin waa arkattan anaa kijiba amma gartee milkii minaalbaataatiin rakkachuu jirtan Allahu aalam katabbiidhadhaa dankale sigale wuy
ogeeti dawwalte gaafatte jabaaduu qabsaa'ii proposaalli kee gubbatti deebi'ee namoota muraasa asii dhaabbatee guyyaa dheeraa tiktookiin feesbuukaan abiyyi akkana ta'e maarreen akkana ta'e fannoo nutti hin fiddan maarreen nutti hin fiddan viidiyoo tana waraabbatee itti ergasi jedhu wallaahi waajjira Ahmad nama hunda namni ni beeka sigale anamma ni nima sigale waajjira san warri dhayxanii propozaala kuma kudhaniin guutanii sigale dachii buraayyirraa galaanirraa maalirraa eeggachuu jirta dachiin faarsee bulaa sigale shimallisuu wal ga'uu dadhabde sigale ifiifuu hidhaanidha wal guuruu jirti jechuudha dachiitii yana duubaa rajja dallaya marsite dachiitii yana duubaa akkana goote jette ifiifuu wal fixu jirti wanni isin eeggachuu jirtan gartee sigale wanni isin eeggachuu jirtan taminaal baataati Allahu alam katabbii dhadhaa dankalija sigale nama na dhugu nama na nyaatu beekuu jechuudha katabbiin dhadhaa dankal kun Allahu alam nama na nyaatu diima moo gurraacha moo oromoo moo amaara moo tigire moo eenyuun na nyaataa soomale moo eenyuun na nyaataa beekuu dhadhaan dankal tokko sigale so wanni isin eeggachuu jirtan liqii waan minaal baataati jechuudha ummata keessanii yoo sagalee taatan irra kabajaa qabdu so saniifu diyaaspooraan akkana waan adda hiramee jiruuf gartee warra minaal baataa waa eeggachuu jiru kanattuma dhiifnee nuti warri sabaaf sagalee ta'u warri sabaaf iyyu jiru warri sabaaf gatii kafalu jiru maaliif waraqaa qaama dhimmi ilaalu barreessuu dadhabne hayyoonni keenya maal eegu jirtan sigale namichi ummata jenosaayidii irra godhu jira ficcisiisaa jira dhiiga ummataa dhugaa jira gudeechisaa jira ifii lakka ummanni keenya dhumuuni enjoy godhaa jira sheekotii bitee jira sigale sheekotii maaliif sheekotii manzaraa bitee jira sheekotiin ummataa quuqamtu aangorraa dhiibamtee duuba dhiibamtee namni assalaamu alaykum juunuun jiru sigale akkuma nama sabaaf dhimmamu aangoo keessaa dhiibetti amantii keessaa dhiibame jechuudha sheekotii manzaraa ta'e hiltanii footoo haa ooltu tun warra garaa bitame kana ganaa rifeensarraa kutan sigale abbootii gadaa ta osoo taayyeen saba kanaa dubbatee hidhaa jiru dhayxeetu takkaa ilmaan taayyeetu yaa ijoollee waa nyaatan moo bishaan dhuydan jettee taayyeef magantaan dhaqin sigale siyaasa keessa magantaa inni jamuun jirtu yaadaan moota sigale mee taayyeen siyaasaa fidhame haa jennu sodaatanii firraa hidhanaa jennu warra ilmaan taayyeetu dhaqee abbaan keessan baga isinirraa hidhamellee jiiniitu kunoo tiktookara amaaraatiif magantaa 4 kiiloo tattaa'e warra gartee abbootii gadaa garrayyuu karashaname sigale abbootii gadaa gartee karashanameef takkaa sagalee ta'e hin beeyneetu warra tiktookaraatiif tiktookara keenya hidhaanuu hiikaajee isin way waan ajaa'ibaa dhageessanii abbootii gadaati beekaa ol baasan malee sheekotiin manzaraa guutuun wajji jirti qaallicha tiktok san hidhaanuu hiikaa sigale namni waa'ee hudduu haasa'ee nu bashannansiisu hin jiru sigale oggii Adaanesh bira dhaqan namni dabbaa Adaanesh kana sirriitti haasa'ee sigale sirri nu ibsee gartee hiltan keessatti oggii Adaanesh wajji walgahii teenyu nu bashannansiisu hin jiru nu hiikaa jettee sheekotiin manzaraa hundi iyyannaa sheeyxaanticha isaanii geeffattee barakkanaa keessa jira. Arra ummanni Jimmaa maal keessa jira? Ummata dheengadda hiriira bahee mirga isaanii gaafate san mana hidha guuru jiran. Mucaan xiqqaan tokko siin jedhan nuuf dabarti jeetuma feesbuuk irra barreessinaan hoggisuma fuudhanii aggaarorraa fuudhanii Jimma dabarsanii Jimmarraa kunoo Finfinnee dabarsan jedhan akka waan nama jeese ilmoo xiqqoo bara. warra dheengadda hiriira bahee mirga isaanii gaafate guututti hidhaanii jiranii abiyyi dura dhaabbattanii mataa isinirraa guurraa ablee Jimma keessatti immoo abiyyi dura dhaabbachuun haraam ta'ee jira jechuudha. Amma namni ummata Jimmaatu wajji jira maarre namni akka ummata Jimmaa rakkachaa jiru namni akka ummata Jimmaa buqqa'aa jiru namni akka ummata Jimmaa cinqii keessa jiru sigale
Hinjiru jechuu sirna kanarraa ka cinqamu jiru. Obboleeyyan kiyya nama hunda hulaatti dhodhooyte. So diyaasporaan maal eegu jirta? Rakkinni uummata keetii kasit dhagayamu kanuma. Edaan duraanuu ati kondominiyeemii wayyaaniin si dhorkattee qabsaa'u turte malee wayyaaniin uummata kee rakkifteetii miti. Edaan duraanuu wayyaaniin si jalaa dubbachuu didde malee wayyaaniin gartee uummata kee jeefteetii miti. Yoo du'aatii uummataatii kan dhimmamtu taate, yoo du'aatii uummataatii kan si rakkisu taate, yoo du'aatiin uummata keetii kan si quuqu taate, osoo Oromoon dur Minilik irraa eegalee hanga Hayilamaaramitti dhumte osoo walirra kaanii haga namichi kun waggaa 8 kana fixe irra caalti jechuudha. Silaa arra saba kanaaf kaatee sagalee taata. PP keessaayis qoodan qabdan. Ana kan mormu jiruutu isin caalaa qooda qaba. Dhugaan isiniin. PP birallee kabajaan qabdan. Sabboontonni jiruchi keessa. Kagaraan isaanii saba isaaniitii ciisa dadhabe jiruchi keessa. Wallaahi milkooytan. Bakka hunda sabboononni haa jiraatu. Tokko waajjira isin iyyannootti galfattanii eegu jirta. Mana keessan hunda diisisaa jirra bara. Safaata seete. Miitirri manama diyaaspooraa qaceelaa meelaala. Diyaaspooraa meeqa asii gartee mataatti hidhanii zeetarra guuru jiran amma maraatee. Maraatee asii irra guuru jiran. Sabboontonni guutuun miitira manama diyaaspooraa qaceelchuu jiranii. Dalagu jirti ijoolleen jabaadha. Jabaadha. Keessaa fi alaa wal taanee wanni dalaynu tana. Waboon gaaraa qabsaa'u jira. Lafeesaa cabsee lubbuu takkitti jijjiirraa hin qabne nuu kenne. So dadhabinni fi laafinni immoo karaayyotaatiin dhufe. Dhugaan isinii maani? Waa takka na nyaachiftan noo baaftan dhugaan dubbadha. Maal godhu jirtanii isin? Ummata organize godhu jirtanii? Waajjira kamii waa barreessaa jirtan? Warra liqii kana qaallicha kanaa kennu IMF guyyaa dheeraa isin warra barate isin hojjetattaa oola hogganoonni IMF. Qaallicha kanaa maallaqa kenninaa jettanii xalaayaa takkitti taayyeen barreessisan malee eenyu barreessa? Baankii addunyaatti eenyu barreessu jira? Namichi kun lafarraa nama fixee nama xaragee eenyu barreessu jira? Qaallichi maallaqa isin misooma jettanitti kennitan durooyiniin bitaa. Akkuma isin irraa fuudhatti akkaawuntii Iraan naqee durooyin galfataa jettanii gartee faranjootaaf. Faranjoonni inni beeka moor gartee raga barbaadaa jechuudha. Moor raga barbaadaa jechuudha. So gaheen teenya maali? Kanaamin hiriira bahu. Hiriira bahu. Warroottan seneetaroota bakka bu'oota uummataa kan filanne kana dawwallee rakkina uummanni keenya keessa jiru argisiisu. Arra maal godhu jira uummanni Amaaraa? Takkaan biiroo hunda barreessaa jiru. Nu caalaa dhume. Bar nama keenya ka dhume faa Amaaraa dhume jedhanii itti barreeffachuu jiranii bar. Keeziin isaanii dhageetti harkattee Maarkoo Ruubiyoon guyyaa meeqa dawwalechi? Maal taatan isin uummanni Oromoo? Mootummaa kana akka Oromooti adeeroo ilmi kee ani ka abbutaa ka afaan Amaaraa hin beekne yooniin dhaqeechi qaban waaniin an sii godheen na deeggarta waaniin an sii godheen na mormita jechuudha. Mee namichi kun Oromoo maal godhu jira? Mee Oromoo akkam godhu jira? Fannoo faannoo dhufu jira. Maarree faa jaawar faannoo fidu jira. Miitirqishoo nu fidu jiran siin jedhan. Mee fannoon kana caalaa maal si gooti? Arra gartee sirni barnootaa imaammanni barnootaa akka fannoon feetu deebi'u jira. Aadaan Oromoo seenaan Oromoo akka fannoon feetutti arrabsamee xiqqaachaa jira. Uummanni Oromoo akka fannoon barbaaddu dhumaa xaragamaa jira. Daangaan Oromiyaa Oromoon xiqqeessina jedhan akka fannoon feetutti daangaan Oromiyaa saamamaa Soomaleen saamamaa fannoon saamamaa kaabaa kibbaan Oromoon akka gartee daabboo eelirra kaanitti itti akambala gubbaa kaanitti iddoo tana Oromoo waadamaa jirti. Mee fannoon maal dhabde?
sigal kanaaf gaardii isaa taati jechuudha mee maal dhabde naa himi wanni isii yoo dhufte fiddu tan namichi kun sirraa dhoorku jiru maali sigal mee maali naa himi ka afaan oromoo dubbataa si jeesuu fi ka afaan oromoo dubbataa si gudeeduu fi ka afaan oromoo dubbataa si buqqisuu fi sigal ka afaan amaaraa dubbataa afaanumaa wal addaa jechuudha saniifu ummanni diyaaspooraa lafaa ka'uu qabdanii jechuudha hayyoonni diyaaspooraa ka addunyaa dubbachuu dandeessan lafaa ka'uu qabdanii jechuudha arra yoo ummata sagalee dhabe kanaaf sagaleen taane wanni hayyu jennee si abdannuuf hin jirtu jechuudha wanni goota keenya jennee si faarfannuuf hin jirtu jechuudha sigal arra ummanni jimmaatiif ummanni harargee ummanni arsii buqqaa jira jechuudha kakka naannoo lamaan kanaa ta'u jiru hin jiru jechuudha qaallichi gartee imaammata oromoo dhabamsiisuu imaammata oromoo xaraguu qopheeffatee takka takkaan maaliif kana insaa keessa beekaa jechuudha diina Itoophiyaaf diinni eenyu je'eeti durattuu gartee mataa irraa ciruu ture jechuudha hayyoota oromoo sigal isaa fi Lammaa Magarsaa fa'a warra gartee oromoo tana xaraysiisuu ture warra xaraysiisuu ture jechuudha amma tokko goota godhanii tokko maarri wanni kanaan jiru bineensi bineensuma tokkollee waa namaan na'u sigal namni tokko doktereetii leenjii sani wanni gartee wayyaaneen gartee waan talkaashaa tana gaafa guurtee leenjiftu gartee barandaa jalaa guurtee leenjiftu wanni itti himte diinni Itoophiyaa diinni keessan oromoodha jechuutti himte oromoon tana dhugaafitti himuun dirqamaa jechuudha dhugaafitti himuun dirqamaa jechuudha dhugaafitti himuun dirqamaa jechuudha saniifuu diyaaspooraan kaatanii hiriira bahuudhaan ka waa barreessuu dandeessan waa barreessuudhaan sagalee ummata keessan ka biyyaatii ta'uu dirqamaa jechuudha itti aansuudhaan faarsee bulaan pirezidaantii namicha Ijiptiitu namicha Hindiitu dhufee paarlama irratti haasa'e huuy jedha ay wallaala kana yaabbulee namichi sun dhufeeti guyya lamaaf daawwannaa dhufe sa'aatii 17 qofa kutee jechuudha guyya lamaa dhufeeti sa'aatii 17 qofachi Itoophiyaa keessa taa'ee xayyaara isaatti ijjatee kutee ka Faransaay guyya lamaa dhufeeti halkanillee asin bulu jee Jabuutii bule yoo yaadattan ta'e Maarko Ruubiyoo kunis dhufeeti sa'aatii 17 qofa taa'ee kutee sa'aatii 48 irraa 17 hir'ise sa'a meeqa muree kute maaliif jiira gaafa mee kanarraa maal baran qushaasharraa maal baran biitti ati wajjaasoitu hin jirtu namni sila akka Itoophiyaa ta'eeti ministeerota yaame maal yaame amma mee Tiraamp kana laala hoggii biyya alaatii hogganoonni dhufe wali simateeti nyaachisee hogganoota biyyaatii wajji taa'ee dhufee mari'atee waan irra walii mari'atan walii mallatteessanii waan akkana wal mari'annee jedhanii gabbaanii ummata isaaniiti tarataraan ibsa kennanii jechuudha. Kunifiif dhaqee riippoortii fuudha. Sigale? Beera gurguddaa kana caaltuu asiin kaa'ee Adaanech asiin kaa'ee beera gurguddaa kana ifiin tarrise arba gurguddaa kana if cinaa naqee dhaqee riippoortii fuudhe laaqana wajji nyaatan keetii paarkii ijaare tanarraan ce'aa jechuudha. Mariin hin jirtu footoo wajji ka'u way kunoo arra pirezidaantii kanaan dhufe way maar pirezidaantii Maleeshiyaa Ibraahim isaa wajji sa'a guyya lamachi bulee Keeniyaa dhaqee biliyeena meeqaan investi godhee jechuudha. Osoon guyya lamachi bulee inni footuma wajji ka'u kaayyoon isaa footoo ka'u kunooniin jira jee afaan akka baarree kana hanga surriftuun keessaa badde kafaggaattu kana asibbane huggichi dhaqee dhiirti huggii kofaltu bakkatti kofaltu qabdi bakkatti hoostar jettu qabdi addaanuun beeku siya dhaqee biliyeena meeqachitti investi godhee namichi Hindii kun
ganaa dha'ee guutaa sayoomi waa marihannee Itoophiyaa wajji waan akkanarra walii galle jennee walii mallatteessine miidiyaaf ibsa kennine ummanni biyyattii yoom dhagahee eegee maraataan kiniin isaan fudhanne karaa fedhiin fudhachuu ce'aa biraa kute jedhe maaluma wajji naasoo jenne namichi xayyaara isaa kaafate hin diddeebi'e jechuudha. Faarsee bulaan garuu way paarlama irratti haase way maarreen paarlama irratti haase wuy mee maal fidee dhufe biyya hindii ni beeytan biyya dooktara leenjisuudhaan beekumsaan dandeettiidhaan barumsaan addunyaa irratti tokkoffaati. Mee seektara barnootaa kamii seektara kamiin sii gargaara jee waadaa seenee walii mallatteessa mee naan dhufe footoo wajji ka'e paarlama irratti haase maal faayidaan ishmi fiyaa faayida mee naan mee hospitaala kamiin jaaraa dooktaroota ijoollee ol adeemtuu meeqaan sii leenjisa jee waadaa seeneef mee hospitaala gargaarsa hospitaala meeqaan sii gargaara je'eeti waadaa seeneef mee naa himaame way maarreedha pirezidaantii hindii dhufee kunoo abiyyi wajji footoo ka'e maal jee biqiltuu bishaan obaase okay mee maalirra walii galan mee naa himu mee maal Isaayyaas gaafa dhufee amartiitti kaayyatu san mee Isaayyaasii maalirra walii galan ammaas maalirra wal didan mee naa hime hin jirtu makiinaa keessa kaayyatee namaan deddeemaa jechuudha. Itoophiyaan bakka isu isaa wajji haasofnaan Itoophiyaanis isaa wajji wal lollaan Itoophiyaa wajji wal loltee laal waan akkanaa qushaasha yaaduun dandeenye ta kutaa torba ceete jeessa jaawa kutaa torba barumsiisa baqatee jee kanaatu biyya san bulchaa jechuudha. Sigale mee laala buleeyyan kiyya mee gattaa alaalaame haya namichi kunichi dhaqe simatame silaa hindiin biyya gartee barumsa qabdu biyya dooktaroonni itti oomishamu biyya gartee seektara fayyaa kana sirri gargaaruu dandeessu. Sigale mee silaa buufata fayyaa geessee daawwachiisee rakkina gartee biyyattiin keessa jirtu rakkina fayyaadhaan ummanni ambulaansii faanu gargaaraa karalleen qabnu mee helikooftara faa emerjensii faanu gargaaraa. Sigale namni biyyaa yaadu namni gartee sammuu qabu mootiin sammuu qabu waan akkanaatti bararra kunu hangana nu gargaaranii bar dooktaroota hangana isinii leenjifna nuun jedhanii bar buufata fayyaa hangana isinii ijaarra nuun jedhanii bar buufata fayyaa hanganatti meeshaa gartee hanqinni meeshaa bakka jirutti meeshaa isiniif hinna jedhaniiti nu waadaa seenanii walii mallatteessan azaggabu waljii afaan amaaraa hundaan gabaafama sila kun tokko hin jiru. Sigale kun tokko hin jiru. Pirezidaantii hindiitii wajji footoo ka'e way maalii wajji footoo ka'e sigale waan akkanaa tana harkatee jechuu qaallichi waan akkanaa tana harkatee jechuu maaliif wallaalaa wooma namichi laaleetuma namichi nama barate namichi hindi hay qaallichi yoom na wajji haasa'u akka biyyatti yoom sananni tokko dhufee akka Itoophiyaa fi hindii walii mallatteesse amma isin hoggee Ameerikaan biyya takka dhufe alaabaa Ameerikaa tana as dhaabanii alaabaa biyya sanii as dhaabanii namoo alaabaa fi jala dhaabbatee ibsa kennaa alaabaa fi jala taa'atee mallatteessee warra raafuudhu jira waan Ameerikaan mallatteessitees Itoophiyaan fudhatte waan Itoophiyaan mallatteessite Ameerikaan fudhatte. Sigale biyya namni waa beeku bulchu akkasi wanni inni irra mari inni footoo wajji ka'e miila diriirfate bakka mari'atan Facebook irratti ce'a laayikii fi sheerii lakkaa'uudha. Sigale laayikii fi sheerii lakkaa'uu fi Facebook irratti ce'a jechuudha. Waan akkanaa biyya bulchu jira talkaashaa ma'anaan qabne bakka irraa qabatan bakka irraa dhiisan hin qabne biyya bulchu jira jechuudha. So ummanni keenya kana harka kufee jechuudha. Sigale ummanni keenya kana harka kufee jechuudha. Ummata keenya baraaruu yeroon isaa ammaa jechuudha. Yeroo ummataa qabsaa'uun barbaachisu yoom caalaa dur caalaa ammaa jechuudha. Maal akka nu ussisiise
maal akka afaan nu qabe maal akka nu hagooge naagalaan jiru jechuudha. Amma Eertiraa fi inni maalirra wal dhabanii Isaayyaasii fi inni maalirra walii galanii mee waraqaan takka as baatu. Mee waraqaan takka as baatu. Mee namichi Hindii kadhaqe kun namni gartee guddaan biyya bulchu tokko akkanuma ka'ee biyya namaa dhaqee paarlaamarra geessitee naasoysiiftu. Mee maal fidee dhufe? Mee maal fidee dhufe? Hin jiru jechuudha. Footuma isaa wajji ka'uu fi ministeerota hangas qabu baadhatee xayyaara pirezidaantii biyyattii kaafatee Itoophiyaa bu'e. Maaliif inni wayii gartee nama waa beeku see wayii wajji mari'achuu dhaqee jechuudha. Qaallichi footoo wajji ka'ee hoteela jaare kanarraan ce'ee sigale koriidarii kararraa shiishaa san bilichii san garsiise. Hay hanganuma gaa kunoo kaayyoon keenya hoggeejjuu hayboo maali? Maal taatee ni maraatte? Waan galaante maraataa wajjin maraadhu sigale qaallichi sa'a 17 qofa achi keessa taa'eeti ka'ee kutee obboleeyyan waan akkanaa biyya bulchu jira inni bakka footoo wajji kaanaan kaayyoon isaa sana fixate bakka Itoophiyaan gammadde Itoophiyaan badhaate footoo wajji kaanaan Itoophiyaan gammadde Itoophiyaan badhaate inni Facebook irratti hin ciyaa faarsee bulaan sigale Waikuno oso mortu inora abbanor malore me malore sigale me waan kana hore nunjiga inora abbanoru me gargaarsa kana arkate nunjiga me diplomasi kana sirreefate nunjiga hindi fifu Trump qiyama khaye meesha asir gattanna khafala ji asikke isaada ujiru sigale me nu hime khame Hinjiru jechuun uummanni keenya dammaqaa laal uummanni miidiyaa dhageeffachuu qabu. Miidiyaan hedduu sammuu nama qaba. Uummanni keenya miidiyaa dhageeffachuu qaba jechuudha. Mootummaa jechuun uummata jechuudha. Uummanni keenya diduu qabdan. Uummanni keenya diduu qabdan. Waan nama gartee didaajee isin gorsee hidhamu kana gartee uummata kana gartee jabeeffachuu qabdan nama sagalee isinii ta'u. Jabeeffachuu qabdan. Yoo nama sagalee isinii ta'uun jabeeffanne namni hundi qalbiin cabaa dhufti. If duuba deebi'aa dhufa. Namni kun ilma namaati. Namni kun ilma namaati. Goggee hayyoota kana faarsee bulaan akkatti isin keessa yaa'aa xiqqeessu. Nagaa wajji kofaltanii wajji taphattanii bira tattaa'uun isinirra hin jiru jechuudha. Waan dandeessan godhuu qabdanii jechuudha. Sigalee uummanni kee. Uummanni kee. Saniifuu wanni isinitti iyyinu wanni isinii waywaanu diyaaspooraa lafaa ka'a. Itti aansuudha uummanni keenya rakkoo kana hin je'amne keessa galee Oromoon waan takkaa isin mudate ni mudate. Gartee namicha kufinsa ka'insa seeru. Namicha kufinsa ka'insa seeru. Uummanni beelaan dhumu jira. Naasi beeleysee jaa. Kasibeleysu sirna. Uummanni tokko yoo roobni roobin caama kanaa dhufuu ta'a jee agartee uummataaf nyaata gartee yeroo hatattamaa qopheessuu qabu mootummaadha. Yoo ifiin dandeenye agartee ollaa gargaarsifachuu qabu. Yoo ollaan isaan dandeenye addunyatti iyyachuu qabu mootummaadha jechuudha. Ekonomii sarara dhaabbatee agartee arra uummanni waan nyaatu rukkatee jee uummataaf yaadda'uu qabu mootummaadha jechuudha. Waan silaa mootummaa jettee waajjira tetteessu tanaa jechuudha. Tunifiifuu uummanni akka xaragamuu barbaadde. Imaammanni Abiyyi Oromoo hiyyoomsuudha. Oromoo hiyyoomsuudha. Oromoo beeleysuudha. Maaliif namni beelee waa'ee liqimsaa malee waa'ee gartee mootummaan kun maaliin nuun jiraa quban qabu. Yaa Rabbi boru maaliin nyaadha. Yaa Rabbi hiraata nyaadhee faxara maaliin nyaadha. Kana yaada malee sigal. Wanni inni yaadu takka hin jirtu jee imaammata Oromoo hiyyoomsuu. Bar nama walgahirra taa'ee sigal. Nama walgahirra taa'ee Oromoon quufteeti wayyaanetti fincilte nama jee bara biyya. Sigal.
akka ummanni kun nyaatee dhugee ilmaan isaanii barsiifachuu hin dandeenye mogolee dhawaa nama jee kallattii kaayee bar sigale kallattii kaayee bar arra ummanni keenya jaalatee tikka taase fakkaate ummanni gartee yoo hiraata nyaate faxara if shawwadee jiraachuu jira bar yoo faxara nyaate hiraata gartee if shawwadee jiraachuu jira bar oromoon bar nagaya dhabdee arra maraachuu jirti bar yaa rabbi biyya tana keessatti maaliif nu uumte ilmi dhalate maaliif hin dhaladhe ka ulfaaye maaliif hin ulfaaye jechuu jira bar sigale hay namni jiraachuu dadhabee maraatu jira bar kaadireen gartee ularra dhaabbattee mu dukkaana kana qoshoroon 2 fi 3 keessa jirtu kan 300 gibiraas kennisiin jetti qoshoroon lameen tunuu bar osoo amata 10 walitti dhaabbattee gurguramtee 300 isaan tara takkasirraa fuudhan kanan geessu hoggi ati 300 kana barbaaddee fidde buusii milishaas kenniyetti hoggi ati tana barbaaddee fidde inshuraansii fidu siin jetti hoggi ati si dhukkubde namni si haakimu hin jiru beekan ummanni gartee qiyaamaa keessa jira jechuudha amma maal jechuu eegala gaara loon dheechifattanirraa gibiraadha gaara loon dheechifattanirraa gibiraadha gaarri kun keessanii gibiraadha booda maaltu dhufa samii tanarraa roobni gad dhufaa samii tanarraa kallattii teessaniin gibiraa jechuun dhufuu ta'a sigale ummanni keenya yoo ka'ee amma if hin dhaqqabne yoo ka'ee lakkii nu gaha yoo hin jenne yoo dammaqee dhagee wal dhageessisee nu gahan jenne ummanni keenya cinqii tana caaltuutti adeemu jira dhumaatii tana caaltuutti adeemu jira nuti waan garurraa sitti iyyuu jirra nuti waan garurraa sitti dubbachuu jirra amma wanni siin qabaa jiran abiyyi gartee warra caasaa quban qabu abiyyi hattuun tun humna godhattee aangorraa kaasuu hin danda'u minaamin siin jaan abiyyi jaawar maammad kakkasi jaalatamu fuudhee hidhe aangoo isaatiif sodaannaa abiyyi taayyee dandaa ka paartii tana gad dhaabe hidhe abiyyi lammaa magarsaa ka isa fide hidhe biyyarra ari sodaat akka malee shimallisaa sodaatee caasaa sodaatee warra gartee sijjeessu kana sirraa qulqulleessu sodaaf dhiise ni taheefii dhiisee jechuudha ummanni keenya hin shawwadamina taheefii dhiise silaa osoo sodaa ummataatiif ummata rarrakkaasan jee kabajaa kan ummataa qabaatu taate jaawarfaanii dhuu jechuudha hacaaluufaan ajjeesuu jechuudha warra firraa sodaatu warra kursiisarraa sodaatu firraa malatti godhee jechuudha sigale warra gartee kursiisarraan sodaanne jaankii ummatatti gadhiiseeti sigale wadallootiin tun quuftee ummataan rondii dhaabbadhaa jettee ifi dubraa wajji bashannanti jechuudha hoteela keessa ta'e ummanni guyyaa dachii akaafaa olee halkan qabbana keessa dhaabbataa bula maal yaa abbaa taraana naa bara yooniin gale 400 na adabanii siin jedha sigale kararra dhaabbataa bara ummata diinaa millaan qabne sanuu nama biroo biyyarraa fidee miti joollumachi dhalatte joolluma ummanni kun dhalee guddisee barsiiseetu ummata kana godhu jira maaliif waan itti himani sigale waan sammutti himani diinni keessan ummata sanii ummata ijatti babaasaa ummata gartee ija diimtuu garsiisaa ummata wajjin kokkoflinaa diinni gartee kursii teessanii ummata sanii jedhanii barsiisanii jechuudha wanni leenji jedhanii adaamatti sheeyxaanni ol guuraa ooluuf maali daaflos sigale kana barsiisaa jechuudha akka gartee diinni isaanii guddaan ummata kanaaf barsiisaa jechuudha isin paartii bakka buutan malee nu bakka buutan malee nuutu aangoo isinii kenna malee ummanni aangoo qaba aangoo isinii kennaa jedhan wallaalaan kana fudhateeti mootummaa bara anaa mana citaa keessa jiru qorqorroo narra ijaarte qorqorroo maal mootummaan sirra ijaarte ummata saamtee qorqorroo ijaarratte saniifuu ummanni keenya dammaqee kafalmachuu qabu kalolachuu qabu si nuti sitti himna wanti diinaa millaan qabdu siin jenne wanti sodaa rabbiin qabdu siin jenne isa dhiisii
kana dhiisi sheekotiin dheengadda sodaa rabbii sitti himu jirtu arra horiidanii sirra faarsu jirti ilaalteen gartu sodaa rabbii lagatte ayata rabbii himuu diddeeti ayata abiyyi jaalatu ka abiyyi jajjabeessu qofa hadiisa da'iifa hunda fuutee himu jirti jechuudha kan dur da'iifa jettee dhiifte waan abiyyi irraa jaalatu malee waan rabbi irraa jaalatu dhiifteeti waan abiyyi sheexaantichi daafloos irraa jaalatu sheekotiin dalagaa jirti jechuudha sheekotiin dheengadda si dura dhaabbattee si salaachisaa turte manguddoon dheengadda haqa dubbatee odaa jala taa'ee gumaa dubbatee fixaa ture arra walgeera dhaqeeti abiyyiin gammachiise jee sigale biitti gartee misooma keessa jirti maaliif inni fi waan dur hin beekne harkate sigale iskaalaayidii dur gurraan dhagee kana amma keessaa dubra amaaraa kana taphachiisaa oola sheenu sigale viidiyoo sheekotii meeqa waraabbatee harkaa bakaallichi yoo muhaadaraan deema jee xayyaaraan deema makiinaan haftee jirti sigale makiinaan deemu haftee jirti helikooftara mataa isaanii qaban barka diina rabbii ol qabee barka maarroo ol qabee siin jedhan diina rabbii ol qabee qeeroo akkasi dhumte san warra irricharra biyyee ta'e san sigale kagartee isaa'uu bilisoomsee arrakka inni gartee qeeruma sanuu deebi'ee fixee taafte gaara galtee tun gartee hiriyaata qurxummii akka taatu warra mijjeeyse osoon gartee isin hin ta'in qeeroo dhumte sanii jechuudha. Har'a isin uummata san kabajaa dhoorkattaniiti osoon haadholeen qeeroo sanii gartee dhumaa jirtu gudeedamaa jirtu obboleettiin qeeroo sanii gudeedamaa jirtu maasha Allah yaa taa'eedha isii galee qaalicha dura taa'e. Qeensiin gartee baayibilii keeysa waan abiyyitti itti gammadu laaleeti gartee uummata amantii isaa kanatti himaa jechuudha. Abbootiin gadaa dhiisi gaa maal tattun abbootiin gadaa maali miti kaadireen abbaan gadaa isii jiraan kaadireen yaatu tun ifiifota sheekotii daraniiti jechuudha. Isaan wal dorgommiin isaanii abiyyi biratti ana moosii turra jaalatamaadha malee waa'ee uummataa dur dagatanii jechuudha. Waa'ee uummataa biraa deeman bakka waan uummata jettee ati haasoitu kanarraa uquban qaban. Amma yeroo hin qaban biizinasaaf sheekotiin amma manzaraatun sigale dur masgida dhaabbatanii hadiisa sitti himanii amma yeroo hadiisa sitti himanuu qaban darasoota gartee sanuu sadarkaa isaanitti olaanoo zoon hin taane kan sadarkaa jala afraffaa fa'arra jiru kana gartee ati salaachisi uummata birrii hin qabne kana atummaa wajji rakkadhu jedhaniin sigale arra eessa deema isheen araat kiiloo deemu jira sigale biiziidhaan siin jee hay ummata bar zuhrii fi asrii walirra qabee salaatu abiyyi dubbachuu jiru haanee salaata rabbiin salaannu jechuudha sigale ummata akkasiiti sheeka jetteen abdatin ummata kiyya manguddoo akkasii manguddoo biyyaati jetteen abdatin wanti bitamtee dhumte wanti duraanuu edaan wayyaaneen bituu diddee wayyaaneen nama waa beekuu mire nama biyyaas akka dhiiratti nageenyaas buusee addunyaa wajjiinis deemee haasee sigale waa hunda fiduu danda'u. So saniifuu ummanni keenya amma tanafaa sheekotiitu maal ta'e jalziizo sheekotiitu maal ta'e mixiqishoo ta'e jettanii gartee wanni isin if rakkiftanii if cinqitanii jirtu jechuudha. Sheekotii ozoon gartee biraanuu naggaa taa'ee sigale hijaaba uffattanii hin seentan hijaaba fixxaxxanii mana barnootaan seentan juu usanii tatta'an firraa lafa kaaseenaa seera mootummaa qabe nuufi mootummaa walitti kaasuu yaa'an nuufi mootummaa walitti kaasuu yaa'an meeqa eeqa dhiira kijiba kamtu haa lafa osoo hudduu keessa ibdisi kaanuun kaatu waan lafa sii jiraa beeyta waan lafa sii jiraa beeyta kaasitaa keessa qophaa'ee taa'u jiru quba qabda nuufi mootummaa walitti kaasuu yaa'an biyya nagee meesii dhiiraa kee lafa salaataa hoggaa biyyi salaatii jee salaatta qushaash
إيش سو أكوان وابيتو خنا فاقرتي شيكو تجتنين نوتر شيخ هذيرو نتي قلبين تيني ربي سودا مالك أج على ربي سودا نتي مالك بلين ميكا بالجيدو برادو بين سيجا ورأي في إلمان إساني خون أستراليا إرقتي خون أمريكا إرقتي كان صدركا وانت الرجل خون دبي إرقتي شيكو تين تسيجا جولين إساني يبدخنن قرد وماتي قرتك قالتي وبو درتي إلمانيتش أوفي في تنجرو خان فنو درتي أوفي في تنجرو خان خنا إلمان إسانين دندمن إلمان إساني خون تي في جارتني فا أورمو عرفسا قالتي أمين بروسون فا أفان كان مستي قدني بك أكنا وقرثة أكنا سينا أورمو بيخو أكنا سينا أورمو وانت قلو دندودي أورمو فاسيت إنت لنتاني أورمون بر أمة شنقاتي بر أمنتيف كتا في قنانا الدنقودة منجي أمة بكتكت أولا مثالي بر زيجان سو سنيفو شيكوتي فأجل جتاني أمني خينيا هندو قرينا هيتشت اللي في التنمينا eenyuutu dura abiyyi bira geeysen dhaqanii siiman eenyuutu abiyyi bira jaalatamaan siiman eenyuun rabbi bira jaalatamaan haftee jirti sigale sheenni dhugaa dubbatu hundi aangorraa ari'amee jira